Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Obboleeyyan kiyya qaalii ahlan wasahlan bakka jirtanitti nageenyi Rabbii isin irratti haa jiraatu jecha ayata lama qofa yoo ka qaraatu tahe sababa ati ayata lamaan qaraate kanaan Rabbiin yaada gadda cinqii rakkoo akkuma sanitti hamtuu sharrii sirraa oofa sirraa deemsisa ammaas yooni fi salaata halkanii salaatuu baatteellee Rabbiin sawaaba sii kataba Aayata lamaan qaraatu san maali dhiiroo jettee na gaafatta. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa Bukhaarii fi Muslim gabaasan keessatti waan je'e man qara'a bil aayateen min aakhiri suurati al-baqara fi laylatin kafataahu ja'a. Namni halkan keessatti aayata lama suuraa baqaraarraa aayata lama maayyii jechuu suuraa baqaraa maayyii suuraa baqaraa aayata lama namni qara'e ni geessiifii ja'a. Suuraa baqaraa kana keessatti aayata maayyii aamana rasuulu jechuudha. Aamana rasuulu aayata lamaan san yoo ka qaraatu tahe rabbiin yaadaa fi gadda sirraa oofa. Hamtuu sharrii cufa sirraa deemsisa. Hamtuun sin qabattu sin xuyxu. Akkuma sanitti yoon fi salaata halkanii yoo salaatuu baatteellee halkan san keessatti rabbiin sawaaba sii kataba. Imaam Nawawiin akkanatti fassare. Assalaamu alaikum warahmatullah.